Garuu ana ammaan tana waa afur qofni isinii hima. Eega Rasuulli keenya sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam du'an booda bi abii wa ummii wa ruuhii wa nafsii wa qalbii wa kiyaanii sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam namni isaaniif tumsuu fedhe waa afur haa godhu. Waa afuran tana qarrinfoon naa qabadhaan isiniin ja'a. Gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhaa. Rasuula Rabbiitiif sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam tumsuun fadhaa namni jo dardarri as jiru cufaatuun isiniin ja'a. Ruuhee isaa akka kannu abdiin qaba. Haa salaatu hin salaatin. Maaliif Rasuulli sallallaahu aleyhi wa alihi wasallam khaxxul ahmar sarara diimaa isatu hinaan obboleeso horii teenyaa fi nafsee teenya beerran keenya ilmaan keenya cufaanuu fidaa isaan baasnaa salawaatullaahi wasalaamu aleyhi. Isaaniifin tumsaa namni jo'u jaalowwan kiyya isin anaas haa ta'u waa afuran tana jaalowwan kiyya ka islaamaa haa goonu. Qarriinfoon naa qabadha. Ta duraa maali ni beeytanii? Wanni dura godhuu qabnu waan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam dhufaniin shari'aa isaanii bareedduu tana beekuu qabnaa. Jaalowwan kiyya, isin cufaatuu warra as jiru ijoollee social miidiyaati. Mee jaalowwan kiyya ka islaamaa, ijoollee qabanii maqaan Rasuulaa sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam meeqaa ja'anii gaafatanii nama hin deebisne aboo TikTok gubbarratti hin agarre. Maquma isaanii moo wallaalanii? Jaalowwan kiyya, asmaa illaahul husnaa, maqaa Rabbii gaggaarii, sifaa isaa gararree jirtu bareedduu san, jaalowwan kiyya, yaami jannaan jaalowwan kiyya ka islaamaa nama wallaale ija kiyyaanin agarre bar. Hattaa xaalibal ilmii ammaan tana jirtu maqaa Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam asitti ka dabare gaafannee ijoolleen hin deebisne bar. Gurbaa tokko as bira taa'u xiqqaa tokko deebise. Maqaan isaa shani yaamiin ja'aani Xaahaa naan jee. Jaalowwan kiyya, hadiisa keessa wal hadiisu muttafaqun alayhi akkas jee. Laa, dogoggorte, yaamiin ja'aani Mustafaa naan jee. Laa obboleessoo, shari'aa isaanii gurguddoo san dhiisiiti maqaa isaanii salawaatullaahi wasalaamu alayhi hin beeyne. Muhaadaraa gandee takka dhaqeetiin, jaalowwan kiyya, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wasallam Qur'aana keessatti maqaa isaaniitiin taraa meeqa dhawameen ja'anii tokko harka baasee hoggu takka naan jee. Jaalowwan kiyya islaamaa, maal jette obboleessoo? Hoggu takka. Kabiraa tokko hoggu 13 naan jee. Obboleessoo, hoggu 5 dhawameen jeen. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, mucaa xiqqaa tokko deebise. Hoggu 4 maqaa Muhammad ja'amuun sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoggu takka suuratu Saf ya'tii min ba'di ismuhu Ahmad hin jenne sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoggu 5 dhawamee. Shari'aa isaanii gabaabduutti, jaalowwan kiyya ka islaamaa, beeku. Ta lammada, waan isaan irraa nu dhoowwanirraa dhoowwamuu qabna, guutuu jaalalaatii fi guutuu xiqqeenyaatiin. Waan meeqarraa nu dhoowwan? Kijibarraa wayii fixuu dandeessaa? Waan diina islaamaatirraa dhoowwamaa nuun jee. Nama amanamaa ta'a, gantuun ta'ina. Waan isaan irraa nu dhoowwan cufarraa dhoowwamu. Ta sadaffaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, nu cufaatuu daa'ii ta'uu qabna, ambaasaaddara diina islaamaatiif ta'uu qabna. Anilleen du'aa'iin nu godhaati, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, Rabbiin ambaasaaddara diina islaamaa Rabbi nu haa godhu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Namuutuu daa'ii ta'uu qaba, daa'ii ta'uu qaba. Yeroon akkana jedhu, namuu masgiidatti galaati minbara irra dhaabbadhaati nama gorsaa odoon tahin, minbara xiqqaa masgiidaa odoon tahin, minbara islaamaatirratti dhaabbatee namni cufaatuu da'awaa godhuu qaba. Daayiraktartichi madarsaa madarsaa keessatti, barsiisonni akkas, barattoonni akkas, sheekkoolee fi ulamaa'ii fi ustaadonni biyya cufa keessa deemanii masgiida isaanii keessatti darsii hawaasa qaraasisuun, mana isaanii keessatti ayyoon ilmaan isii naamusarra guddisuun, maqaa Rasuulaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi siiraa qaraasisuun da'awaa godhuudha. Ta afuraffaa, jaalawwan kiyya, guyyaa isin nama dura dhaabbattanii nama gorsinaa, ambaasaaddara taanaa guyyaa jettan, guyyaa san miidhaa adda addaatiitu isinii dhufa gaa. Eega ammaan tana wayii beekamaa dhaateeru ati. Guyyaa dhaabbachuu eegalte bar social media irrattis maqaan keetis ni kaate gaa. Uu, ustaadun alfaadil, sheekun alfaadil siin jaan mukam. Namuutuu si dhawa. Ati dhaaba keessa hin jirtu, dhaabaanis si dhawa obboleessoo. Wanni tun polotikarraa walaba jetta laa isin akkana si dhawa. Maaliin lubbuu teessanii fi xiyyaafuu dhaawanii beektanii? Obsa bareedaa haa qabaannu. Jaalowwan kiyya, jecha bareedduu tana naa qabadhaan isiniin jaa. Namni isin komatu nama isinii gaditti dalagu jiruututuutu isin komata. Ka isinii olirraa hojjechuu jiru ammoo isin hin komatu. Yeroo mara waan tana yaadadhaa naaf. Abbaa fedhe ka isin komatu nama isinii gad humaa takka godhutti hin jiru. Hawaasaa miti. Lubbuu isaatiif saniin si komata. Ka sii olitti hojjechuu jiru mooraalii si kannaa. Baarakallaahu fiik. Rafa Allaahu qadrak zaadaka Allaahu hirsan wa ilmaa. Jabaadhu waan si dhibe na gaafadhu siin ja'a malee namni sii oli dalagu jiru komii hin beekuun isin hin ja'a. Yeroo mara tana yaadadhaan isin hin ja'a.